Ee, bonni nu fixe yaa Khaaliq. Bar Rabbii bira bonni hin jirtu. Hin jiru bar Rabbii bira bonni. Yaabo. Jimaataat waan afaan kaadhu dhabe. Haraadaa tuwaatu na fixe. Uff. Jimaan akkana goggoge kunooyi. Qad deebi'e. Rabbi araara buufaa. Mee kana immoo mukaa kana jalumaan qota malee. Yoo haati maamma sun fuuteetuma ibidda jala kaattee nyaatumaan goote malee. Yaaboo nyaanni sun egaa akkasii silaa. Ta'us akkasii marga. Dhiiroo magaalaa baanan tana dhiiroo. Yaa Rabbi mucaa wantaa sun ka'a. Mucaa dhaamicha maal san ka'a. Yaa mucaa sun fiti. Assalaamu alaikum Abbaa Mahamad. Maal godhu jirta yaa bar har'a sitti haajameetiin dhufe kaaye. Haajaa na baasiin baate. Haajuma tana na baasne. Maal haajamtee dhufte moo? Aboo kana gurbaan bar. Maaluma zaa hunda sittiin haajame. Maal haajamte maal haajaan tee maali mee maaliin si baasa haajaa anaan nama baasa haajaa rabbi kadhu sa'a 24 haajuma naan jedha reefu mana biraa achi kute hiribo. Yaa haajaa achaan oliin haajaa sitti dhufte kheyri bo maali magan dalagaa takkaan arkee hojii dalaganne je'ee dhufe hay gizee gizee dalagaa isa haajuu echaa olte boo maaluma isa kheyri. Maali aboo koosirraa hin olsitaa koo koosiin taa'inaan asiin taa'e kootu asiin taa'e wallaahi ofii koo barree kokkumaan jamaa qaanaa fete jamaan beekaa kootu koo koo asiin laa asiin laa cina. Asiin gad taa'e gadiin taa'e taa'e gadiin taa'e haya asumaan gad taa'e. Haya. Saniis gurra si naqaa gisuma haajaa tiyyaa bichaa si caanrolu jeeti. Yaaboo mana tuchaa dhufe naddawwalee amma mucaan kiyya tokko natti himee akkana abboo ani bikka biraatti ittiin kutte dallaalticha tokko si gaafata dachii tana lallaaltaniif je'eeti akkasii bar dachuma saniifi wajji dalagannaa inni kun obboleessa kiyyaa magaalaas xiqqoo isaan irra beekaa kana magaalaa beeytee shaabar jaaniin tan karaa kanaa beeyte mee wajji dalagannaa kaaye. Dallaalee teessa maal maal gurgurraaf maal binnaaf dachiidhaami dachii seenaa karaa wantaa kana waa illee hin beeku waa'ee magaalaa kana waa sanatti hin dawwala ee bakka akkasitti baguma nuuf fiddee jee bara ati kun na bara egaa guyyaarraa fi fadhaamis bara akka lubbuutti si fadha amma inshaallah kaanee ka dhiqannee ka akka nama magaalaa deemuu deemnee magaalaa sanis dheeynee ka akkasitti shaabar san dheeynee ilma Ahmad Jamaal tokko suniin beekaa beeytee achi isa saniin nu lallaalii ja'ani rakkoon qabu kaasa. Gurbaa Ahmad Jamaal jetteesa. Gurbaan Ahmad Jamaal kunoo kan. Ilma Ahmad Jamaal san ka ilma Abdii Ahmad Jamaal. Abdi baanta Abdi Ahmad Jamaal san moo. Yaaboo kaa wayii fi maallaqa nurra barbaada. Maallaqni naa fi ati bicha gurbaa waa hedduun irraa nuuf fudha. Ta gurbaa Ahmad Jamaal san maal taane? Ta gurbaa Ahmad Jamaal seenaa anumarratti ta obbolummaan nuu godha boo. Hay nuti kun ganda takka wajji dhalanne abbaasaa akkanatti saahibummaa wajji turree akkasitti dilasa wajji oofne akkamiin maallaqa nurraa fudhata? Ta saniif rakkoon hin jirtu. Dheeyneetuma yookaa yoo inni isa dhabnees dachii gurguraa ni jirti dachii gurguraa inni magaalaa keessa iyyaa yaan abbaan nuttu nu himanii isaanuu Galalleen beektu kheyri boo. Akkamitti dachiin ni jirti dachiin ni jirti dachiin beeksisa himu jirra boo. Akkana jenneen himnu boo sanaa sira wayya. A'uuzu billa gurbaan kun. Boo gurbaa nagayaan godhaa akkanan godhatin. Rura way. Akka ati gowwaa taateen si laala jeetii bar. Ati hanganuma sammuun si yaaddi akkasii yaanaa sila. Beekaatiin siin jaa. Boo sammuun qabdu boo hadiisi boo. Ayya. An beekaatiin jaa. Narra wayyaa qabdu. Magaalaan bar dhiyootanaan dhiise malee amata keessaa guyya 2 ni mallaqa. Kheyri akka keetitti ta'a kunoo har'a dhaquu deemtaa koommee na jala deema. Gaaf tokko of gayyaamee maallaqa noolii gaafadha. Ni haana boo ni haanee dalaganna. Abbaa tujjaar! Abbaa tujjaaruu! Horii ooyiruu keessa jira. Ati ganamaa wal hin agarre. Qarree boon abbaa tujjaar. Abbaan tujjaar za'a tana taa'eeti jaartii bira taa'ee hojjaa dhuga. Abbaa tujjaar!